Obboleeyyan hedduun qaba kan Rabbiin fira naaf ta'e. Kan gaddee laalatee nahu yoo miidhaa tantoo dhaga'e. Bohee imimmaan harcaase kan erginfatu naaf je'e. Sin kadhaa naaf qeebali yaa Rabbi yaa mootii ol ta'e. Guyyaa qiyaamaan dhaabbattee hundinuu qabrii irraa ka'e. Dirree takka dhiiraaf dhalaan uffata malee wal gahe. Guyyaa taakkuu takka aduun nu gadhihaatu gad bu'e. Kan gubaan sammuu beeysite namuu hurku bishaanawe. Obboleeyyan kanaa wajjin warra siif jecha naaf ta'e. Dantaa wal taanuuf hin qabnu anis siif isaaniif tahe. Guyyaa san wajjinuuf tahuu iyyannaa tiyya siin gahe. Caayaa arshii nu kaayyadhu guyyaa oowwi daangaa bahe. Warra naaf jecha wal tahan atiitu naaf tahaaf je'e. Yaa Rabbii kiyya naaf tahiif obbolaa kiyya siin gahe. Jannatarraa nun taasisin warra dhoorkamu hongawe. Nuuf kannii firdawsii wajjin Rabbi yaa mootii ol tahe. An kadhaa tiyya siin gahe. Nuuf kannii firdawsii wajjin Rabbi yaa mootii ol tahe. An kadhaa tiyya siin gahe. Addunyaa.